kabajamtoota hirmaattota marii keenyaa eeyyamamoo taatanii nu duukaa mari'achuudhaaf waamicha OBN kabajanii stuudiyoo keenyatti nu argamuu keessaniif anaa dhufu baga nagaan dhuftan isiniin jechuu barbaada. sadarkaa idil addunyaatti dhukkubbii yookaan bowwoo guddaa kan ta'e jiru waa'ee tatamsa'inaa dhibee vaayirasii koronaa kana keessumaa sadarkaa biyyoota guddatanis ta'e biyyoota guddina irra jiranii keessatti vaayirasiin koronaa daran bifa hammaataa ta'een dhala namaa yoo miidhu yeroo itti argaa jirru keessa jirra. Ka'umsa marii keenyaatiif akka nu ta'u biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa irraatiin jalqaba. Hawaasa keenya hubachiisuudhaaf dhibeen vaayirasii koronaa jedhamu kun maali mataansaa isinirraa jalqabu? Galatoowwan jedha. Dhibeen kun egaa koronaa vaayirasii kan jedhamu kun gosa baay'ee qabaani. Gosoota yeroo waggoota dheeraa duras biyya keenya addunyaa irratti mul'ate bifa adda addaatiin dhiibbaa geessisaa kan turedha jechuudha. Bifa weeraraatiin ka'anii yeroo adda addaatti dhibee adda addaa fiduudhaan hawaasa irratti dhiibbaa kan geessisaa turanidha. Yeroo ammaa kana garuu akka addunyaatti dhibee addunyaa guddaa ta'e biyyoota gara 185 ol irratti yeroo gabaabaa keessatti babal'achuudhaan kan beekamu koronaa vaayirasii COVID-19 kan jedhamu yookaan 19 kan jedhamu kunadha jechuudha. Gosoota baay'eedha kan jirani. Gosoota baay'ee keessaa inni ammaa kun gosa namarratti dhiibbaa geessisuudhaan keessumaa sirna argansuu namaa miidhuudhaan dhibee fayyaa namaa irratti miidhaa geessisuu fi addunyaa irratti yeroo ammaa kana akkuma ati kaaste biyyoota 185 akkasumas yeroo ammas galle kanatti addunyaa irratti gara namoota 381 kan ta'an dhibee kanaan qabamuudhaan gama biraatiin immoo gara namoota 16,000 fi 500 ol ta'an dhibee kanaan yeroo gabaabaa keessatti ajjeesuudhaan dhibee beekamudha jechuudha dhibeen kun. Baay'ee galatooma. Dr. Shoyba gara keessanitti dhufa. Waan dabaltan yoo qabaattan. Jalqaba irratti koronaa jechuun maqaadha. Maqaan kun eessaa dhufe yommuu jennu maqaan kun boca vaayirasichaa irraa kan dhufe. Bocni vaayirasichaa akkuma yaa'u asirratti mul'ataa jirutti qaama ala isaarraati vaayirasichi wanta spike glycoprotein jedhamu qaba. Inni kun ammoo kan fakkaatu wanta nugusoonni durii mataa isaanii irra keeyyatan wanta fakkaatuu fi koronaa jedhama jechuudha. Walumaa galatti vaayirasiin kun maatiiwwan gara afurii qaba. Maatiiwwan alfaa jedhama, beetaa jedhama, isa deltaa jedhamuuf gaamaa jedhamu. Inni deltaa kanaaf gaamaan kun ilma namaa hubanu, bineensota biraa hubanu waan ta'eef mariin guddaaf kan amma nuti jirru isaan warra alfaaf beetaa kan isaan kana lamaan keessaas warri alfaa kun warroota guyyaa guyyaadhaan qufaa yookaan dhibee daandii qilleensa isaa olii fidanii fi miidhaa biraa geessisuu hin dandeenye jalatti ramadaman. Haa ta'u malee inni beetaa kun amma gara qaccee sadiitti qaba. Inni jalqaba argame SARS jedhamudha. Inni lammaffaan ammoo isa MERS jedhamudha. Inni sadaffaan ammoo SARS lammaffaadha amma kun. Waan ta'eef vaayirasoota isa qaccee warra beetaa kana jechaadha kan nama miidhaa jiru. Buurri isaa maali yommuu jenne akkuma beekamu buurri isaanii bineensota irraa dhufan. Bineensi keessaa maddi yeroo hundaa wantoota fakkeenyaaf isaan beetaa kana kan ilma namaa hubanii yeroo sadaffaa isaatan addunyaan kan kanaaf saaxilamte duraani chaayinaa qofa irratti murtaa'e inni tokkoffaan SARS waan kan jedhamu ture bara 2002 inni ammoo MERS jedhamu bara 2012tti warroota arabaa biyyoota arabaa ta'an keessatti murtaa'ee ture. Tokko cawun jiru achalaati malee akkanatti wanti tamsaasa hin jiru. Inni sadaffaan yeroo sadaffaadha addunyaan balaan vaayirasii kana wal qabatee keessa mudate. Inni sadaffaa kun ammoo gaafa Disembarii keessa biyya Chaayinaatti ganda waan Hubee jedhamutti argame. Vaayirasiin kun maqaan isaa sanaa boodatti moggaafame. Moggaasni maqaa isaa SARS-CoV-2 jedhama. Dhukkubni fida ammoo Novel Coronavirus Disease 2019 jedhama. Maaf SARS-CoV-2 jedhama yommuu jennu taate gaafa isa qoratan jechaadha. Gaafa qaccummaa isaa qoratanii DNA isaa osoo hin taane RNA isaa wal bira qaban ilaalanu RNA isaa persentii 79.5 vaayirasii isa gaafa jalqaba bara 2002 Chaayinaa mudateen wanti wal fakkaatuu fi maqaan vaayirasii kana yaa ogeeyyota addunyaa taaksonomii yookaan maqaa vaayirasiidhaaf moggaas jiru yookaan bineensa kamiifii yookaan lubbu qabeeyyiidhaaf moggaasanii moggaafameera. So maqaan vaayirasichaa amma kan jennee waamnu kun SARS-CoV-2 jedhama vaayirasichi maqaan isaa. Maqaan dhukkubni fide ammoo Novel Corona Disease 2019 jedhamu kan COVID 2019 jedhamu magala gabaabsanii jechuudha. Garuu afaan Oromoo irratti yoo deebifnu xiqqoo bakki sanu maqaadha waan ta'eef COVID nu rakkisuu danda'a. COVID 19 fachuu dandeenya jechuudha afaan Oromootti. Caaseffama adda addaa qabu isaan keessaati kan ijaan hin argamne caaseffama qabu jiru. Isaan kun akka hawaasaa ta'uu fi jeermoota jedhaman walii galatti jeermoota kan keessaa akaakuuwwan isaanii baakteeriyaan jira, faangaasiin jira, vaayirasiin jira.
Isaan kun akaakuuwwan jeermoota dhukkuba fiduu danda'an keessaatti isa gama warra vaayirasii kan jechuudha. Dhufaatu bineensa yoo jenne walumaa galatti hawaasni keenya caasaa horiitti fayyadamu waan ta'eef adda baasuu qabna natti fakkaata. Isa amma kanaaf sababa kan ta'e bu'uurri isaa simbiroo halkaniiti. Simbiroo halkanirraa maaltu fide yommuu jenne Maaliyaan paanguliin jedhama. Biyya Chaayinaa keessa wanta seeraa alatti duraan Chaayinoonni gaafa duraan babal'inni qorumsa saayinsii kun isaaniif hin ballanne akka hojjetti fayyadamaa turan jira. Ishee kanaadha. Gabayaa waan isaan keessatti gurguramaa turte isheen. Foon isaanii wanta nyaatanii fi kan dhufedha. Shakkii lammaffaan ammoo laaboraatoorii keessaa baay'eedhaan warri kan jiru. Kun ammoo akka addunyaatti saayinsotaatti dibeetii guddaadha. Isa san dhugaadha moo soba kan jedhu wanti amma lafa kaa'ame hin jiru. Ragaawwan amma fakkeenyaaf guyyaa tokkoon dura laaleera. Ragaan baay'ee agammaa qabxii sana dhiifne. Qabxiin tokkoffaani Maaliyaan paanguliinii kanatti fideedha. Isheen simbiroo kan irraa gara namatti fideedha. Maaliif fidee gurguramtu waan taateef achitti. Lammaffaan ammoo maqaan vaayirasii kana koronaa jedhamu malee koronaa wantoota vaayirasii biraa arsa godhu dafee jijjiira. Yookaan afaan Ingiliffaatiin mucheeshinii kan uummata. Dafee waan jijjiiruu fi warroonni saarsii irratti qorataa turan. Saarsii darbeef vaasinii baasuudhaaf qorataa turani isaan jalaa ce'uun oolu wanti jedhu jira. Kunis wanti shakkamaa fi tiyoorii ammaa irraa addunyaa irra jiru jechuudha. Wanta dhossaan haasaman wanta ifatti saayinsoonni sadarkaa addunyaatti taasisaa jiran. Qabxii lammaffaadha. Qabxiin tokkoffaaf amma uummataa galuu qabu horii isaan biraa osoo hin taane jechaadha. Simbiroo halkan irraati Maaliyaan paanguliin kanaan dhufa. Garuu biyya keenyattis wanti xiyyeeffannoo kennamuu qabu akka doorsaatti osoo hin taane duraan meersiin gaalarraa wanta dhufee fi horii keessaati wantoonni akka gaalaa kun yeroo baay'ee amma qabu hin jenne yookaan ragaadhaan kana inni osoo hin barsiifne garuu shakkamuu danda'u qabu yookaan mallattoowwan kan gaala irratti argamtaanaan gaala sanarraa fagaachuu danda'u qabu. Mallattooleen vaayirasiin koronaa agarsiisuu danda'u maali jennee kaasuu dandeenya? Akkuma beekamu dhibeen kun jalqaba kan ka'e dhuma ji'a muddeet keessattuu akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2019 jechuudha. Kanaaf yeroo sanitti keessattuu biyya Chaayinaa keessatti magaalaa Wuhan bulchiinsa Hubei keessatti ennaa ka'u yeroo san mootummaan Chaayinaa yookiin biyyi Chaayinaa inni koof jettee moggaastee turte novel koronaa vaayirasii. Kana jechuun maa inni akkuma jalqaba kaa ture koronaa vaayirasiin kun gosoota adda addaa qaba jechuudha. Garuu vaayirasiin kun amala isaarraa mallattoo isaarraa hubaatii isaarraa kaa'ameeti koronaa vaayirasii kanaan dura biyya adda addaa keessattuu biyya Chaayinaa akkasumas biyyoota Arabaa muraasa keessatti argamaa turerraa adda waan ta'eef novel koronaa vaayirasii jetteen. Koronaa vaayirasii haaraa novel jechuun haaraa jechuudha. Akkas jettee moggaaste. Saniin booda garuu saaxilamummaa adda addaatiin karaa adda addaatiin gara biyyoota garaagaraatti innaa babal'atu biyyoota addunyaa 20 olii keessatti gara 30 keessatti dhibeen kun innaa tamsa'u dhaabbanni fayyaa addunyaa dhibeen kun yaaddoo fayyaa hawaasa addunyaati kan Chaayinaa qofaa miti jedhee erga ifatti labsee booda maqaan isaas akka jijjiiramu ta'eera jechuudha. Kanaaf novel koronaa vaayirasii sanirraa gara COVID-19 kan jedhamtu kana jechuun maa inni COVID jechuun koronaa vaayirasii diizis 19 COVIDin suni vaayirasii dhibee koronaa kan jedhu kan ibsu yoo ta'u 19 sun immoo bara 2019 akka lakkoofsa faranjiitti dhibeen kun haaraa waan ta'eef yeroo san argame waan ta'eef maqaan isaa kanarraa kan maddeedha. Waa lama hubachuu qabna akka hawaasaaf ta'uuf dhukkuba eersiitii fi vaayirasicha fidu HIV jedhamaa miti ta'e dhukkuba amma jiru kanaaf maqaan inni akka addunyaatti kennamee fi novel COVID-19 jedhama yookaan koronaa vaayirasii diiziis bara 2019 argame jechuudha. Maqaan vaayirasichaa immoo SARS-CoV-2 jedhama. Kun maqaa vaayirasiiti. Tuun kun amma lammaffaan kun eessaa dhufte duraan bara 2002-2003tti vaayirasiin wal fakkaataan garuu kanatti irra cimaa ta'eef lammaffaa argate malee uumameera Chaayinumatti. Inni gaafa sana immoo SARS-CoV waan jedhama. Maqaan dhukkubichaa immoo SARS-ma qofa jedhama. Kanaadha jechuudha. Maqaa dhukkubichaatiif maqaan vaayirasii. Galatoma yaada keessanitti uffaayisen. Mallattoon dhibee kanaa kan laalu yoo ta'e mallattoon isaa yeroo baay'ee mallattoowwan dhukkuboota yookiin vaayirasii sirna hargansuu miidhan kanneen utaallu fa'aa wajjin kan wal fakkaatu fi akkasumas mallattoowwan tokko tokko irratti keessattuu haala miidhaa dhibee wajjin wal qabatee garaagarummaa kan qabu jechuudha. Mallattoon isaa inni jalqabaa qufaadha. Keessattuu qufaa gogaa ta'ee kan nama qufaasuudha. Inni lammaffaa ho'ina qaamaa cimaadha. Inni lammaffaan
namni dhibee kanaan qabame mallattoo inni agarsiisu jechuudha. Inni sadaffaan immoo inni dhangala'oon funyaaniin yaa'udha jechuudha. Mallattoon inni sadaffaa. Inni arfaffaa kan laalu yoo ta'e qoonqoo madaa'uunis mallattoo dhibeen kun argisiisu keessa isa tokkodha. Kanaan ala garuu inni mallattooleen biroos jiru jechuudha. Fakkeenyaaf namni vaayirasii yookiin dhibee kanaan qabame dadhabuu wajjinis ol qabatee kan irratti mul'atu jira jechuudha. Akkasumas dadhabbii qaamaa keessattuu iddoowwan qaamni walitti walqunnamsiistu qaama yookiin joint kan jiru irratti dadhabbiiwwan adda addaa kan irratti mul'atanidha. Inni gara biraas hafuura baafachuuf rakkachuu akkuma sila jedhe keessattuu miidhaan cimaan vaayirasii kana yookiin dhibee kana jennee kan yaadnu keessaa tokko sirna hargansuu miidhuudha. Respiratory tract hojmaata kana miidhuudha. Kanaaf kana wajjinis kan wal qabatudha. Isaan alas immoo keessattuu dhibeen kun keessattuu warra kanaan dura mallattoowwan yookiin dhukkuboota garaagaraa qaban irratti kan cimuudha jechuudha. Haaluma kanaanis wal qabatee kaleen hojiin kalee hojii idileerraa ala ta'uu kunis mallattoolee dhibee kanaan qabaman keessaa kan namarratti mul'atanidha jechuudha. Galatooma. Garuu yeroo baay'ee yeroo amma aguma dhibeen kun dhufe warri utaalloon qabes akka waan dhibeen kun qabee yeroo itti of shakkantu mul'ata. Sodaan adda addaa ni jiraata jechuudha. Wanti vaayirasii koronaatii fi utaalloo ittiin adda baafnee beeknuun maali garaagarummaan isaan gidduu jiru? Tole inni jalqabaani qufaadha. Qufaan qofaamu kan koronaa kun yookiin kan dhibee vaayirasii koronaa kun yeroo baay'ee gogaadha. Kana yoo jennu akkitaan yookiin ispuutam kan jennu yeroo baay'ee hin bahu jechuudha. Qofaan nama qofaa ibsu qofaa gogaadha. Kan utaalloo kan laalu yoo ta'e garuu yeroo baay'ee dhangala'oo afaan keessaa bahu kan qabu ta'uu isaati yookiin hancufa kan jennu sanidha. Inni gara biraas ho'ina qaamas kan laallisu yoo ta'e kan koronaa kana baay'ee cimaa ta'uu isaati kan ilaallu yoo ta'e jechuudha. Dadhabbii namatti dhagahuu wajjinis ol qabatee kan dhibee koronaa kana baay'ee kan nama dadhabsiisu ta'uu isaati. Kanaaf kan utaalloo kana kan laallu yoo ta'e garuu hagas mara tarii namaa gara namaatti garaagarummaa qabaachuu danda'a. Humni dandamachuu yookiin dhibeewwan adda addaa ofirraa ittisuu kunis namaa gara namaatti garaagarummaa qabaachuu danda'a. Akkasumas akkuma sila jedhe immoo namni kanaan dura dhibee garaagaraatiin saaxilame yookiin dhibeewwan yookiin quucara adda addaati kanneen qabamee jiranittis dhibeen kun kan hammaatudha. Kanaaf kana wajjinis ho'ina qaamaa wajjinis ol qabatee sirna hargansuu miidhuu wajjinis ol qabatee haalli dhibeen kun namarratti geessisu baay'ee olaanaadha jechuudha. Kanaaf inni gara biraa kan garaagarummaan isaanii tajaajila wallaansaa kennamu. Akkuma beekamu utaalloodhaaf tajaajila wallaansaa giddugaleessa yookiin xiqqaa ta'een kan fayyan yookiin boqonnaa argachuudhaan fayyuu danda'u. Garuu sirni wallaansaa dhibee kanaa kallattiidhaan sirna hargansuu yookiin sirna hafuura nama wajjin wal qabata waan ta'eef haala kanaan tajaajila wallaansaa cimaa kunuunsa cimaa akkasumas kenniinsa tajaajila fayyaa olaanaa kan barbaadu waan ta'eef kanneen kanaan garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Baay'ee galatooma. Bishooftuu bira dhaqeera. Karaaleen vaayirasiin koronaa nama tokkorraa gara nama biraatti ittiin darbuu danda'uun. COVID-19 jennu kuni mallattoon isaa akkuma isaan kaasan waan itti dabaluu barbaadu qufaa gaafa jedhanii qufaan isaa kuni kan ammaan kana jalqabe ta'uu qaba. Qufaa ture ta'uu hin qabu jechaadha akkuma manni murjaa jiru. Qufaa amma jalqabe kun immoo akka ta'uun seeti kan jennu san ta'uu qaba. Kaansaa kaasan amma jalqabe yoo jennu dhiyeenya kan jalqabe jecha kan hin turre fakkeenyaaf amma dhukkuba asmii namni qabu duraan qufaa ture dhukkuba daranyoo sombaa namni qabu qufaa turaadha. Kanaaf inni kun qufaalee biraa irraa yookaan immoo dhibeelee qufaadhaan beekaman kan biroo baay'een isaanii waan jiraniif namoonni fakkeenyaaf amma dadhabbii onnee qabu yeroo baay'ee hin qufa'u. Namoonni dhukkuba daranyoo sombaa qabaatan qufaa torban lama waan akkasii ture qabaachuu danda'u. Kanaaf isa kana kan irraa adda baasnu qufaa dhiyeenya jalqabe yookaan immoo akka ta'uun seetisa jedhamu afaan ingiliffaatiin isa kana ta'uu qabaa jechaadha. Kan biraa immoo utaalloodhaan akkamitti adda baasnaa kan jedhu utaalloon inni biraa sirna argansuu hundi isaaniiyyuu sirna argamsuuti kan isaan onneedhaan baay'inaani. Garuu inni kun koovidiin kun sirna argamsuu dadhabsiisuu danda'a. Isaan kan salphoodha.
attiffachiisanii qufaasisaniituma badu yoo namni boqonnaa godhe. Inni kun garuu siqeetoo sirna argansuu dadhabsiisuu waan danda'uuf inni kun bifa kanaan kaan irraa wanti gochuu hin dandeenya jechaadha. Malee mallattoon isaanii baay'een isaanii wal fakkaatu. Utaalloo isaan kaan warra utaalloo fiduuf vaayirasota kaaniin jechaadha. Kanuma jedheetoo gara karaa inni ittiin daddarbutti waan darbuu barbaade egaa vaayirasiin kun baay'inaan namarraa kan namatti darbu nama keessa jirurraa kan biraatti kan darbu qilleensan. Namni vaayirasii kana of keessaa qabu yoo qufa'e nama biraatti qilleensan isarraa kan birootti ni tara jechaadha. Kanaaf namoonni meetira 2 fi isaa ol akka walirraa fagaatan akkasumas immoo yeroo qufaanillee akka ciqilee isaanii keessatti ciqilee isaanii dheeyyifatanii akka qufa'an. Dooktar waa akka addanaa baaftaniin barbaada uummataafis akka ifa ta'u qilleensaan yoo jennu kana akkamitti qilleensaan waan jedhu sana osoo xiqqoo adda bantanii natti himtanii uummatni illee akka hubachuu danda'u. Qilleensi yoo maal ta'u yoo amma namni kan shakkaa jiru qilleensuma akkuma barbaadetti qilleensa keessa dhufee na bira qaqqabaa waan jedhu wanti sun osoo xiqqoo ifa taate. Bareeda kun sirriidha namoonni akkasitti ni yaadu. Qilleensan gaafa jennu namni dhibee kana of keessaa qabu yoo qilleensa keessatti qufa'e yookaan immoo yoo qilleensa irratti attiffate otoodha ittisa ofii yookaan immoo harka isaatiin odoon haguuggatiin ciqilee isaatiin odoon haguuggatiin yoo qufa'e qilleensa irratti namni isatti dhiyoo jiru yoo xiqqaate meetira 2 namni itti dhiyaatetoo jiru qilleensi sun waan faallameef yommuu san nama sanitti seenuu danda'a jechaadha. Malee qilleensaan namni tokko asitti yoo qufa'e qilleensaan deemee meetira baay'ee fagaatetoo nama biraatti seena jechuu miti. Dhiyeenyaan nama jirutti yoo qufa'e yookaan yoo attiffate meetira 2 akka saayintistoonni qoratanitti diroopileet mikuliin kun yookaan immoo kan qilleensa faalii kun meetira 2 deemetoo hanga meetira 2 deemee nama biraatti seenuu danda'a kan jedhudha. Gaafa qilleensa daddarba jennu isa kanaadha. Kan biraa wal tuttuquudhaan namni vaayirasii kana of keessaa qabu akkuma beektan aadaa keenya keessatti namni gaafa qufa'u harka isaa bal'isee barruu isaa keessatti qufa'a. Barruu isaa irratti gaafa qufa'e vaayirasii kana fuudhee barruu isaa irra kaa'a jechaadha. Nama biraa yoo ittiin nagaa gaafate yoo ittiin tuqe vaayirasiin kun kallattumaan namni sun immoo fuudhee gara ija isaa gara funyaan isaa gara afaan isaatti ogeesse ammas gara qaama isaa seenuu danda'a jechaadha vaayirasiin kun. Kan biraa dhangala'oo qaama keessatiin namni vaayirasii kana of keessaa qabu dhangala'oon qaama isaa goona isaallee haa ta'u bobbaa isaallee haa ta'u akkasumas immoo dhiigni isaa namni biroo yoo harka isaa qullaa kan qaama isaatiin yoo tuqe gara isaatti ni daddarba kan jedhudha. Kanaaf karaa inni ittiin daddarbu wal tuttuquu fi qilleensan jechaadha. Akkasumas immoo dhukkubsataan sun wanta inni tuqe fakkeenyaaf amma minjaala tokko yoo tuqe yoo itti fayyadame nuti yoo harka keenya qullaa dhaqnee yoo tuqne vaayirasii kana argachuu dandeenya jechaadha. Kanaaf wanta dhukkubsataan sun itti fayyadame illee harka keenya qullaa tuquudhaan vaayirasiin kun gara keenyatti taruu danda'a jechaadha. Kanaaf kun karaalee vaayirasiin kun ittiin taru jedhama. Dooktar waa akkana adda baaftanii barbaada ammas vaayirasiin kun wantoota namni dhukkubsataan vaayirasii kanaan qabame meeshaa tokko yoo tuqe qilleensa keessatti akkasumas wantoota garaagaraa kan inni itti fayyadame tuttuquudhaan gara qaama namaatti dhufa waan jedhu kaaftanii jirtu. Hammam tura qilleensa keessaa sibiilarraa pilaastikarraa minjaalota adda addaarra mukarra waan akkanaarra wanti amma dhiyeenya dhufuu isaatiin wanti qoratamee adda beekame wayii jira. Tole bareeda gaaffiin kuni aga yoonatti qorannoon ba'ani joornaal meedisin kan jedhaman qorannooleen xixiqqoon gara fayyaa irratti ba'anii jiru. Fakkeenyaaf yuunivarsiitii garaagaraatti ispeeshaalii biyyoota Awurooppaa kan Ameerikaatti kan qorataman ni jiru. Qilleensarra kan jedhu wantoota garaagaraa jira. Aga sa'aatii 3tti tura kan jedhu jira. Akkasumas immoo jaarmiyaan fayyaa addunyaa ammaan tana kan baasatii jiru aga sa'aatii 8 irree qilleensa gubbaa ni tura vaayirasiin kun kan jedhamu kaa'atii jira. Akkasumas wantoonni irra turu bazee meeshaalees dabalatee qilleensa wanti naannoo san jiru murteessadha. Garuu wanni jala murameetoo guyyaa haganaa jedhame kaawwamuus baatu joornaal meedisinoonni garaagaraa guyyaa 3 guyyaa 4 guyyaa 5 wantoota kanarra
turuu ni danda'u jedhaniiti kan isaan kaan. Wantootni dheedhii nyaatamanis jiru karaa irratti wantootni bilchaatanii gurguramanis jiru. Haalotni kunniin akkami namni biraas yoo yaada qabaate Dr. Isiniis jettanii waan kana irratti yaada kennuu dandeessu. Dr. waa jedhaati isaanitti naa dabarsitu. Tole nyaatotaan wal qabatee akkuma jedhame baattonni vaayirasii kun yookaan waan inni turu hanga yoonaa kana jedhameetu jala mura. Garuu nyaatonni abiddi hin tuqin yookaan immoo hin bilchaanne fakkeenyaaf haa fudhannuuti fuduraalee fi kuduraaleen garaagaraa waan akka burtukaanaa waan akka muuzii namni wanta kana fidu hin beeknu eenyu akka tuttuqeetoo fidu. Wantoonni kun immoo vaayirasiin kun fakkeenyaaf namni nutti gurguru tuqee gurguraa qabeen nutti gurguraa kanaaf irra jiraachuu fi kaansaa adda baasuun rakkisaa waan ta'eef vaayirasiin kun yoo irra jiraatillee nama birootti waan kallattiin seenuu danda'u nyaatonni akkanaa kun oduu of eeggannoo guddaa godhamanii baay'ee barbaachisaadha. Mallattoon isaa akkuma kanaan dura qufaa jennee fudhannu ta'ee akkamiin adda baasnaa kan jedhu irratti xiyyeeffannoon kenna yeroo waan hin qabneef jechaadha. Qufaan alerjiidhaanis dhufuu hin danda'a, vaayirasii adda addaadhaanis dhufuu hin danda'a. Kanaaf vaayirasiin influenza jedhamus qufaa kana fiduu ni danda'a. Kanarraa akkamitti adda baasna, alerjii irraa akkamitti adda baasna kan jedhu mallattoo kana utuu tuqne gaariidha. Qufaan jiraachuu ni mala. Qufaan kun immoo gogaadha. Tufaatii hin qabu jechaadha. Gogaa nama qufaa isaa, akkee nama qufaa isaa jechaadha. Kan influenza yookaan qufaa kan warra biraatiin dhufan yoo ilaallu immoo yeroo baay'ee tufaatii qabaachuu danda'a. Kan biraa immoo dhangala'aan illee funyaan keenya keessaa ba'uu danda'a. Inni irra sirriidha. Garuu lamaan isaa masadda qabnee naa laallu kan irratti cimaa yennaa jennu cimannaan baay'ata yeroo inni fudhannu jechaadha. Influenza irratti baay'achuu danda'a. Raaniinoos kan jedhamu kuni kan dhangala'aan funyaan keenya keessaa ba'u influenza irratti baay'ata yookaan qufaama salphaa irratti baay'ata. Isa kana irratti jiraachuus danda'a garuu baay'ee ta'uu dhiisuu danda'a. Amma hubannoo namni barbaachisuun barbaachisaadha. Amma namni haxxiffachiisu yeroo waan akkasii jiru namni sodaataa jira waan ta'eef sodaachuun gaariidha, of eeggachuun gaariidha. Garuu yeroo baay'ee dhangala'aan funyaan keessaa baay'achuun kan baay'atu qufaa salphaa irrattidha. Garuu dhukkuba kanarras ni jira. Kanaan adda baasuu dandeenya tokko. Lammaffaa haxxiffachuu soo jennu haxxisseen ammas kan baay'atu ammas garuma influenza kanarratti. Qufaa koomeen koolledhamanii warruma dura turanii irratti baay'ata. Haa ta'us malee koronaa vaayirasii diizii kanarras dhibee kanarrattis ni jira. Haxxiffachiisuun ni jira. Dabalata qoonqoon keenya madaa'uu ni danda'a. Inneerraa ni madaa'a. Bakka lamaanuu jiraachuu danda'a. Yeroo madaa'u jechaadha. Stiil ammas qufaa influenza irratti baay'achuu danda'a. Isa kanarras ni jira. Kan biraa hargansuu irratti immoo hargansuu irratti yeroo baay'ee koomeen koollee irra hin jiru. Influenza yookaan immoo qufaama yeroo kanaan durallee turanii isarra yeroo baay'ee hargansuu irratti dhiibbaan guddaa hin jiru sanarratti. Garuu COVID-19 kanarratti yookaan koronaa vaayirasii dhibee kanarratti garuu ni baay'ata. Qaamni caccabsuunsaa cimaa ta'a. Baay'ee qaamni caccabsu sanarras ni jiraata garuu COVID kanarratti yookaan dhibee ammaa kanarratti dhibee cimaa kanarratti baay'ee ni baay'ata. Qaamni ni dadhabsiisaa, buusaa irratti caccabsaa, qufaan ammas gogaa ta'ee ni jira. Inni dabalatammoo mallattoon jiru ho'iinsa qaamaa dabaluudha. Ho'iinsa qaamaa dabaluu lamaan isaa wal cinaa qabnee naa laallu influenza yookaan koomeen koollee yookaan immoo kanuma barame utaalloo kaanirraa guddaan ta'u xiqqoodha. Garuu COVID-19 kanarratti baay'ee guddaa ta'a. Koronaa vaayirasii dhibee koronaa vaayirasii kanarratti baay'ee cimaa ho'iinsa cimaa. Mataa dhukkubbii sannaa fudhanne. Mataa dhukkubbiin jiraachuu hin danda'a. Gama hundumaatiin amma lama qabnee kan ilaalluun jechaadha. Garuu COVID-19 yookaan COVID-19 dhibee kanarratti baay'ee amma kan akkasii argee hin beeku mataa dhukkubbii jedhamutti deemuu ni danda'a. Salphaas ta'uu ni danda'a garuu sadarkaa qaba. Sadarkaan isaa maalidha? Uncomplicated illness kan jedhu jira. Amma immoo specifically gara COVID-19 kanatti yoo deeminu gara dhibee isaa amma uncomplicated illness ennaa innu warruma mallattoolee amma dubbanne kana ta'ee jalqabuma akkuma influenza fakkaatee dhufa jechaadha. Stage lammaffaa maali? Mild pneumonia jedha.
qorra jedhu somba keenya irratti mallattoon madaa xiqqoo argisiisuu jechaadha. Meeshaa adda addaatiin ilaalame maayildii kan ta'e yookaan immoo jiddu galeessa kan ta'e dhibee sombaa irratti argamu jechaadha inni lammaffaan. Sadarkaa sadaffaatti yoo deemu dhibeen kun acute respiratory distress syndrome kan jedhu dhibee hatattamaan maashina barbaadu argansuuf jechaadha kun immoo sadarkaa qaba mallattoomti kun. Maali yeroo kana oksijiina malee gargaarsa oksijiinii meeshaatiin kennamuufi malee arganuu hin danda'u jechaadha. Ammas kanarra dabalatee sepsis kan jedhamu ni jira. Dhiiga keessan tamsa'a vaayirasii. Yeroo dhiiga keessa tamsa'u akkuma jennee dadhabaa deemuu danda'a. Uf wallaaluu illee danda'a. Amma sammuu uf wallaaluutti deemsuu danda'a. Inni dhumaa maali? Septic shock kan jedhamu jira. Dhuma irratti shanaffaan isa kanarratti dhangala'aan qaama keessaa baay'ee dhumee yerootti filuud kan jennu gluukoosota baay'ee barbaadan jalqabumaa kaasee ni barbaada filuudiin garuu ammatti yerootti sadarkaa dhumaa irra yeroo ga'u immoo yeroo septic shock qaamni dhangala'aan qaama keenya keessaa dhumee qaamni almost baay'ee sadarkaa dhangala'aa barbaadu irra ga'u mallattoo kanarras ga'uu danda'a. Kan salphisnee odeessinee bira darbinus miti jechaadha. Saamuda nama tokkorraa vaayirasii koronaa qorachuudhaaf saamuda nama tokkorraa yoo fudhatame hagam turee baramuu danda'a saamudni nama sanii dhibee koronaatiin qabamuu fi qabamuu dhiisuu isaa adda baruudhaaf? Wanti kun guyyaa tokkos tursiisuu ni danda'a ta'a. Maaliif irra deebameeti kan inni sakatta'amu? Irra deebamee sakatta'amuun barbaachisaadha. Takkaa akkaataatti saamunni sun fudhatames ga'aan vaayirasiin suni fudhatameera moo kan jedhus waan ni jedha. Gara mallattootti innaa deeman mallattoon suni erga qabamee mallattoon suni moo naamunaa saamuda jechuun naamunaa jechuudha. Tole guyyaa tokko fudhachuu hin danda'a akkuma jedhe maaliif irra deddeebamee sakatta'amuun dirqama ta'a. Maaf akkas ta'e maaf irra deemee sakatta'amuun barbaachise sababni isaa wanti saampiliin suni yookaan saamunni suni akkaataa ga'aan fudhatamuu dhiisuu danda'a. Namni suni utuma keessa jiru negatiif ta'uu ni danda'a jechaadha. Kanaaf irra deemamee guyyaa tokkotti guyyaa lamatti sirriitti sakatta'amee irra deddeemamee ilaalamaadha malee waan isaa piroosiinsaa guddaa ta'eetu hin ta'in wanti isaa irra deemamee sirriitti hordofameetu gabaasamuu qaba. Turtiin bulii 14 fi namni tokko hin turaa jedhamu sun fi akkaataa amma isin itti ibsitan kun akkamitti wal wajjin deemuu danda'a? Egaa guyyaa 14 kan jedhamu walumaa galatti averejjiin isaa jiddu galeessi isaa amma guyyaa 14tti mallattoon kun argisiisuu danda'a kan jedhudha malee akkaataa ofirraa ittisa qaama keenya immunitii qaama keenya irratti isa duras mallattoon kun argamuu danda'a isa boodas argamuu danda'a. Kanaaf namni kun mallattoo hin argisiisne jechaan dhibee kana of keessatti hammatee hin jiru jechaa miti. Akkuma jennedha har'a qabame ta'uu danda'a. Torbee lamaa boodas irratti argamuu danda'a. Darbee amma torbee sadiittis akkaataa immunitii ofirraa ittisa qaama keenyaatiin akkaataa dandeettii sanaan deemuu ni danda'a. Haa ta'uuti guyyaa 14 jedhamee kan taa'e akkaataa walii galtee giddu galeessa isaa kan warra dafee irratti mul'atu kan warra boodaas walitti cuunfameeti kaa'ame malee duras turees amma torbee sadii amma ji'a tokkootti mallattootuun argisiisin jiraachuu danda'a. Kana jechaan keessa garuu vaayirasiin hin jiru jechaa miti. Dr. Shoobaa waan dabaltan qabdanii? Vaayirasiin kun karaan tokkoffaaf sadarkaa jalqaba irratti yeroo baay'ee ittiin darbu isa diroopileetii kanaan darba jechuudha. Diroopileetiin kun jechuun dhangala'oowwan qaama keenya keessaa tokko yoo haxxifame ta'uu danda'a, yoo qufaane ta'uu danda'a, yoo dubbanne ta'uu danda'a ba'an jechuudha. Kan hammi isaanii maayikiroograamii 5 ol ta'e. Maayikiroograamii 5 ol waan ta'eef deemuu hin danda'an fagootti aga meetirii 2tti deemu dhibee kanadhaaf. Irra caalaan hammi murtaa'ee meetirii 2 meetirii 1 aga 2tti. Hawaasa fakka ta'utti guyyaadhaan jireenya keenya irratti walii galatti meetira tokko yoo fagaanne gaataa yaadaan dabaluu baatu tokko kana. Inni lammaffaan ammoo tuttuqiitii irraati waan jedhu. Tuttuqii jechuun maali? Yoo jenne tuttuqii jechuun namni vaayirasii kanaan qabu attisoo ta'uu danda'a, qufaa ta'uu danda'a, dhangala'oo qaama isa keessaa baay'ee ta'uu danda'a. Dhangala'oon kun fincaanas ni dabalata, bobaas ni dabalata,
akkasumas ancifas ni dabalata dhiigisaas ni dabalata bakka laabaturii mana yaalatti jechaadha. Kun yogguu fale booda meeqa tura kan jedhu amma qorannoon ni dhumaa maali walumaa galatti giddu galeessaadhaan sa'aatii lamaati aga guyyaa 9 turuu danda'a. Yoo akkam guddata immoo guyyaa 20 tura. Garuu carraan gaariin jira hawaasa kan barsiisuu qabnu. Hawaasni yoo nama dhangala'oon taa'e sana wantoota guyyaa guyyaan fayyadaman kanneen akka barkeenaatiin dhiqan taate deeqaa tokko keessatti turuu danda'a. Inni du'a jechuudha. Dandamachuu hin danda'u. Qulqulleessuu kana dandamachuu hin danda'u. Kun carraa itti fayyadamuu qabna. Galatooma haalli qabatamaa akka naannoo Oromiyaatti jiru vaayirasii koronaa kanaan wal qabate akka biirootti wanti qabatamaan naannoo Oromiyaa keessatti jiru maal akka ta'e akka naa kaaftan barbaada. Hojiin akka naannootti hojjetame tokko inni guddaan dhibee kana sakattoo keessatti dhaabbileen fayyaa keenya dhimma kana hubatanii ogeessoti keenya keessuma sadarkaadhaan jiran mallattoo dhibee kanaa ofii isaaniis beekuudhaan akka dhibeen kun itti darbu beekuudhaan ofii isaaniif of eeggannoo gochaa hawaasas barsiisuudhaan keessumaa immoo mallattoo kanaan namooti dhufan akka anammadee kana iddoo turuu qaban tursanii gara qorannoo adda addaa akka isaan deeman gochuudhaaf hubannoo jalqaba ogeessota keenya cimsuudhaan inni guddaan hojjetame jechuudhaan. Keessumaa hospitaalota irraa hakiimota olaanaa qabnus haa ta'u ogeessota adda addaa leenjistootaa fudhachuudhaan sadarkaa hundaatti gadi bu'anii ogeessota biraaf orienteeshinii akka kennan godhamaa tureerani. Inni biraan koreewwan adda addaa dhimma kana to'atan yookaan hojii kana keessatti gahee ittisuu keessatti gahee qaban dhaabuudhaan gahee isaanii akka isaan ba'an godhamaa ture jechuudha. Fakkeenya bahukaafni akka biiroo keenyatti koreewwan gurguddoo ja'a ittisa dhibee kana wajjin wal qabatee hojii kana mijeessan dhaabuudhaan akkasumas immoo akka naannootti taask foorsii olaanaa dhaabuudhaan dhimma hojii kana irratti hawaasi hubannoo akka inni argatu sadarkaadhaan qaamni hundumtuu gahee isaa akka inni bahu gochuudhaaf hojiin hojjetamaa ture jira jechuudha. Garuu wanti amma hojjetame kun hagam qabatamaatiin jira amma sadarkaa naannootti wantootni tarkaanfiiwwan mootummaan fudhate hedduun jira wanti ifattillee guyyaa guyyaadhaan miidiyaa irratti illee dhiyaatamee himamaaru jira garuu qabatamaatiin yaaddoo dhibeen kun sadarkaa idil addunyaatti qabu wal qabate hagam qabatamaatiin godinaalee irratti aanaalee irratti ogeeyyiidhaa fi seektaraalee waliin qindoomanii hagam hojiin kun bifa qubsaa ta'een hojjetamaa jira jettanii yaaddu. Baay'ee gaariidha. Kana yoo xiqqaate akka sadarkaa pirezidaantiin jirutti si'a sadii ol qoratamee jira dhimmi kun jechuudha. Keessumaa taask foorsii olaanaa keessaa seektarooti mootummaa bal'aati jiru. Maqaa kaasuun yoo barbaachisaa ta'e fakkeenyaaf biiroo barnootaa, biiroo qonnaa, biiroo bishaanii, biiroo geejjibaa, daldala, misooma magaalaa, hawaasummaa seektaroota gurguddoo ta'an keessumaa gahee hojii kana keessatti gahee guddaa qaban as keessatti hammatamanii hojii guddaan hojjetamaa turedha jechuudhaan. Bifa wal fakkaatuun seektarri kun akka hanga gadiitti hanga aanaatti bifa wal fakkaatuun seektarooti kun dhaabbatee hojiitti akka galan godhamaa jira jechuudha. Haa ta'u malee garuu wal hin fakkaatuun akkuma tamma kaasite jechuudha. Qorannoo yeroo 2-3 qoranne keessatti koree kana keessatti qaamolee namataman keessumaa seektarooti bifa wal fakkaatuun gahee isaanii bahuu dadhabuun hin jira jechuudha. Qindoominni bifa wal fakkaatuun sadarkaa hundatti dhibuun hin jira jechuudhaan. Gama biraatiin immoo keessumaa immoo akkuma nama inni guddaan dhibee kana ittisuu keessatti hubannoo hawaasaa cimsuudha. Hubannoo hawaasaa kan cimsu seektara fayyaa qofaa miti. Yeroo baay'ee hojii fayyaa duwwaa godhanii ilaaluun hin jira jechuudha iddoo tokko tokkotti. Kun amma sadarkaa pirezidaantiin kallattiin kaa'irraa kan hafe tokko seektaroota sadarkaa naannootti koreen gara koreen 7 dhaabbatee jechuudha. Geejjibi namoota isa wajjiniin hojjetan koreetti dabalamanii geejjibi maal hojjechuu qaba 1, 2, 3. Daldalli maal hojjechuu qaba. Akkasumas immoo mana sirreessaa keessatti maal kan hojjetamuu qaba. Biiroon bishaanii koreewwan dhiyeessii bishaanii wajjin wal qabatee bishaan baay'ee murteessaadha. Waa'ee ittisa dhibee kanaa keessatti booddee kan kaa'aa ture tokko harka dhiqannaan iddoo guddaa qaba jechuudha. Iddoo baay'eetti kan kaa'aa jiru bishaan bakka hin jirretti harka dhiqannaa promoot gochuun bu'aan qaba jechuudha. Kanaaf sadarkaa hundaatti koreen dhaabbate kun dhiyeessii bishaanii wajjinis wal qabatee maal hojjeta koreen kun kan jedhu taa'eefii jira jechuudha. Mana sirreessaa irratti fakkeenya namoota achi jiran akkamittiin akkuma inni walirraa fageessuudhaan dhibee kana ittisuu hin danda'amu. Garuu manneen sirreessaa keenya baay'een isaanii kutaa isaan qaban beekamaadha waan ta'eef isa kana maal hojjechuudhaan dhibee kana xiqqeessuu danda'a kan jedhu koreen dhaabbate jira jechuudha. Sana duwwaatu hin taane namni mana sirreessaa haaraa galu sakattaamee qoratamee galuu qabaani kan hojii wal qabatee isaaniif kan kenname jira jechuudhaan. Hawaasummaa hojii wal qabatee fakkeenya fudhanne warshaalee adda addaa keessa hojjetaa guddaadha kan jiru. Hojjetaaf hojjechiisaa gidduutti maal kan ta'uu qabu hubannoon uumamuu qabu maal kan jedhu sirriitti tokko
sektaroota nama jedhe kana koreedhaan koree torbatti gurmeessuudhaan kan hojjetamu jira jechuudha. Tajaajila lammummaa wajjin wal qabatee namoota dadhaboo ta'anii namoota dhiyeessii meeshaalee hojii kana barbaachisan hawaasa bal'aa daldaltoota abbootii qabeenyaa gurguddaa mariisisuudhaan riisoorsii kan maddisiisan immoo qofaatti koreen dhaabbateera jechuudha. Sektarri waan fayyaan gabaasa dhiyeessu duwwaa dhaggeeffatee deemuutu hin taane ofii isaatii gahee qaba koree kana keessatti raawwatame waan ta'eef tokkoon sektara maal hojjechuu qaba kan jedhu adda bahee karooraan kennamee fi amma goodaatti gadi bu'ee jiraan inni kun olmost guyyaa sadiin akka inni qoratamuu fi kallattiin taa'ee jiraan yeroo ammaa kana bifa kanaan hojjetamaa kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Galatooma weerara akkanaatiin dhibeewwan kaaniin wal qabate kallachaaf kallachatti warri fuulaa fuulatti dhibee kan akkanaatiin wal qunnamu ogeeyyii fayyaati bal'inaan jechuudha. Leenjimmaan ogeeyyii fayyaatiif sadarkaadhaan kennamaa jiru hagam cimaadha hagam quubsaadha. Leenjiin istaandardii mataasaa danda'een qabachuudha. Akkuma keessumaa tokko dhibee kana adda baasuu wajjin wal qabatee dhibee kana yaaluu wajjin wal qabatee keessumaa immoo dhibeen kun yoo jiraate hawaasa hubannoo risk communication kan jennu jechuudha. Mata dureewwan gurguddooti jiruun infection prevention wajjin wal qabatee dhibeen kun akkuma kasila dhagaa turre keessumaa dhangala'aa qaama keessaa bahuun dhibeen kun hin darba waan ta'eef of eeggannoo guddaa barbaada jechuudha. Keessumaa hospitaala keessatti hojii guddaatu hojjetamuu qaba. Mata dureewwan gurguddoo kanarratti istaandardii leenjistootaa sadarkaa hundaatti tokko biiroorraa namooti leenjanii ogeessota hospitaala hundumaarraa hospitaalota keessumaa jalqaba kan goone saaxilamummaa giddu galeessa godhanne marsaa duraa hospitaalota naannoo kana jiran irratti fookees gooneeti kan leenjiin kenname jechuudha. Isa booddee garuu godina hundumaarraa leenjistootaa namooti waamanii sadarkaa kanatti godina hundumaarraa leenjiin kenname jira jechuudha. Namooti kun gadi bu'anii sadarkaa godinaatti aanaarraa waamanii isaan immoo leenjii kennuun aanaan gaafa deebi'u warreen immoo dhaabbata fayyaa irratti orienteeshinii leenjii akka isaan kennaniif hojjetamaa jira. Kun hin xumuramne. Beezikaalii naannoo kana hospitaalota jiran irraa leenjiin akkasii kenname godina hundumaatti leenjii kan akka kennanii fi maallaqa waan marganne gadi buufnee jirra jechuudha. Sadarkaa godinaatti leenjiin kennamaa jira amma yeroo ammaa kanaan kanaaf immoo sadarkaa aanaatti buufataalee fayyaa hundumaa irratti orienteeshinii oonsaayit akka isaan kennaniif kallattiin kenname irratti hojjetamaa kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Galatooma tooftaan hubannoo uumuu biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa qaamolee garaagaraa waliin sektoraalee garaagaraa waliin qindoomee hojjetaa jiru laafaa akka ta'etu hawaasni kan kaasaa jiru. Keessumaa dhiyeessii bishaaniitiin wal qabate akkasumas dhiyeessii humna ibsaatiin wal qabate ibsaan yoo jiraate namni mana isaa taa'ee wantoota tokko kan tamsaasa raadiyootiinis TV'dhaanis darbu kan dhaggeeffachuu danda'u. Qindoominummaan isaanii waliin isin qabdan akkasumas bulchiinsa magaalotaa wajjin qindoomanii hojjechuudhaan waan wal qabatu biiroon eegumsa fayyaa yaada kan akkamitti ilaala komii hawaasaatu jira waan ta'eef. Tole ka akkuma jalqaba ka'eessi hojiin keessattuu hojiin seektara fayyaa amala hojii seektara fayyaa kan laallu yoo ta'e keessattuu balaawwan tasaa akkanaa akkasumas to'annoo fi ittisa dhibee kooroonaa kana wajji wal qabatee seektara fayyaa qofti hojii hojjetuu miti. Haaluma kanaan jalqaba kan goone maa inni taaks foorsii hundeessine sadarkaa naannootti jechuudha. Kan seektaroota adda addaa of keessatti hammate kan itti aanaa pirezidaantiidhaan hoogganamu akkasumas yeroodhaan kan pirezidaantiidhaan hojiin gamaggamamaa deemudha. Kanaaf taaks foorsii kanaafis maal goone karoora qindaa'aa qopheessineerra jechuudha. Karoora qindaa'aa keessattuu kilaastara hawaasummaa jedhamee kilaastara magaalaa jedhamee kilaastara diinagdee jedhamee haala kanaan qophaa'ee koreewwan adda addaa qophaa'aniiru jechuudha. Koreen kunis kan seektara bishaanis keessa jiru, kan bulchiinsi magaalaas keessa jiru, akkasumas seektaraan hawaasummaa fi diinagdeen adda addaa koreewwan kana keessatti kan hammataman jechuudha. Kanaaf maal goone xalayaa ergineer kanaan dura kan pirezidaantiidhaan mallattaa'ee hojiin kun maaltu hojjetama gaheen seektaroota maal ta'utu irra jiraata qindoominni isaa haalli hooggansa isaa haalli hordofii deeggarsa maal ta'utu irra jiraata kan jedhu ji'a tokko walakkaan dura ergineera kanama giddugaleessa godhachuudhaan keessattuu qindoominni seektaroota kan sadarkaa godinaa jiru kan sadarkaa magaalaa kan sadarkaa aanaa jiru akka cimu maaliif akkuma jedhame sadarkaa naannootti walii arguun keessan akkuma jirutti ta'ee har'a ibsaan hin jiru magaalota keessa har'a bishaan hin jiru. Kanaaf qaamotni dhimmi isaan ilaallatu sun silaasitti marii kanarratti argamaniiran ta'eeti kallattiidhaan gaafii kana isaanii kaasuu dandeenya ta'a. Garuu akka biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatti isaan sana qindeessanii waan qabatamaa uummatni barbaadu kana yeroo har'a weerarri kun sadarkaa idil-addunyaatti dhukkubbii guddaa ta'e kana keessatti biirooleen kunniin maal hojjechaa jiru wanti isin adda baaftanii harkaa qabdan yoo jiraate kana jettanii akkanatti himtan barbaada. Isa actual amma kan itti galaa jirrudha. Amma keessattuu qindoominni jira magaalaa gara magaalaatti garaagarummaa qabaachuu danda'a iddoo gara iddootti garaagarummaa qabaachuu danda'a garuu yeroo adda addaa wal arginee haalli hojiilee hojjetamaa jiran
dhiyeessaa gamaggamaa kan jiru jira. Kanaaf akkuma jedhame rakkoon adda addaa jiraachuu malu keessattuu bu'uuraalee adda addaa wajjin ibsaa wajjinis ta'uu danda'a, bishaan wajjinis wal qabatee ta'uu danda'a, wantoota garaagaraa wajjin wal qabatee ta'uu danda'a. Garuu yeroo ammaa kanatti keessattuu torban tokkos intensively wanti hojjechaa jiru maayinni qindoominni kun cimuutu irra jiraata. Sadarkaa naannootti wanti jiru gaariidha. Kanaaf haaluma qindoominni sadarkaa naannootti mul'atu kanaani godinaaleenis magaalonnis aanonnis seektaraalee hojii kana keessatti gahee qaban hunda bifa guutuu ta'een hirmaachisuudhaan seektar hundinuu gahee isaa ba'uu qaba. Maal hojjetamu kan jedhu already akka biiroomus fayyaattis haa ta'u akka taaksifoon sadarkaa naannoo kanaatti adda baasneera. Seektara bishaanii maal hojjeta? Seektara barnootaa maal hojjeta? Geejjibni maal hojjeta kan jedhu seektaraalee gara 15 ol ta'an akkaataa qabatuma naannichaa itti dabaluun danda'ama. Adda baasnee maal hojjetu kan jedhan karoora erginee fi irra waan ta'eef ammaan booda hojiilee isaan hojjetan kana guyyaa 3 haa ta'u 4 guyyaa 2 haa ta'u sadarkaan gamaggamaa sadarkaa biiroottis akka gamaggamu sadarkaa naannoottis akka gamaggamu goonee haala kanaan rakkoolee mudatan furaa kan deemnu ta'a. Galatooma tooftaaleen vaayirasii koronaa ittiin ofirraa ittisuudhaaf malan maal fa'a? Karaatti nama qunnamus hin beekamu of eeggachuun barbaachisaadha. Sadarkaa idil addunyaatti dhukkubbii akka ta'e ka'ee jira. Garuu sadarkammaan sodaa sun akkam ta'uu qaba? Namni humna isaatii olillee yoo sodaate rakkoon hin uumamu. Sadarkaan sodaan nama keessatti hawaasa keessatti uumamu sun sodaachuudha moo hubannoo qabaatanii tooftaa ittiin ofirraa ittisanii malachuudha? Waan sana maal jedhu? Gaaffii sirriidha. Sodaan duwwaan nuun baasu. Sodaan akkuma jirtu ta'ee sodaan keessaa tokko of eeggannoodha. Of eeggannoo sana sirriitti hin dhufna. Haa ta'uuti sodaan gara malees dhiphannaan gara malees hin ta'uutiin of dhiphisuunis gaarii miti jedha. Of eeggannoon amma gochuu qabnu tokkoffaa sooshaal distaansing kan jedhamu akeekkachiisa guddaa kennamuu qaba yaada. Sooshaal distaansing jecha maal? Anaaf hiriyyaa tokko gidduu jiru meetira meeqa ta'uu qaba? Kanaaf meetira 2 inneetu fudhanne barbaachisaadha jedha. Meetira 2 of eegne eessatti bakka dhaabannutti ta'e, bakka hojjennutti ta'e, bakka tajaajila hawaasaa adda addaa argannutti ta'e yaa saba ishee kana ofirraa faffagaannee haa dhaabannuun jedha. Isa lammaffaa qulqullina harkaa keenya haa eegnu. Qulqullina harkaa akkamiin eegna? Yoo kan baambaa fayyadamna ta'e gaariidha. Yoo kan buusu jiraate garuu isaafis of eeggachuun barbaachisaa waan ta'eef sooshaal distaansingii walirraa fageenya keenya eegne sirriitti sukkumuu qabna jechaadha. Gara sekondii 20 30 40 illee yoo deeme rakkoon qabu garuu sekondiin 20 yeroof nu ga'a. Akkaataa kanaan sirriitti bishaaniin dhiqannaa jechaadha. Akkaataa kanaan sirriitti. Turtiin sekondii 20 sun barbaachisummaan ishee maalime? Akka wal ga'uufi sirriitti amma harka keenya irraa utuu wanta jarmii argisiisuun ilaalle harki keenya jarmoota baay'ee qabatee jira. Kanaaf sirriitti wal ga'ee karaa duubaas karaa duraas gidduus kan jiru qeensa keenya keessallee wal ga'ee sirriitti saamunaan suni bishaan suni wal ga'ee akkaataan itti sirriitti miicamee jarmiin suni kan balaa nutti fidu jarmiin suni akkaataatti gadhiisu yookaan akkaataatti du'u. Sababa kanaaf minimum sekondii 30 filatame. Baay'ee galatooma. Wanti dabalta yoo jiraate? Amma dhumarratti harka keenya gogsachuun barbaachisaadha. Maarrabas yoo qabaanne mana waan adda addaa waan qulqulluu ta'e isheetiin harka keenya gogsanne ishee maan immoo tu cufne yoo waan baata immoo kan jedhutu jira. Ishee kanarratti illee of eeggachuun barbaachisaadha. Inni guddaan amma hawaasni tartiiba isaa kana hin eegu. Harka dhiqannaa irratti rakkoo guddaan tokko hawaasni tartiiba isaan eegu tartiiba isaan oolanii dical jireetoo dhiqata. Iddooleen quba keenya yookaan immoo harka keenya irratti yeroo baay'ee nuti hin tuqne. Bishaan qofa kan tuqan garuu kan saamunaan hin tuqne kan nuti hin tuqne baay'een isaanii waan jiraniif caafiin quba keenyaa. Qacceensaa. Caafii isaa inni odoon tuqne dhiisnaa gidduu quboota keenyaa kan sirriitti xiyyeeffannoo gochuu qabna. Kan biraa immoo barruu keenya gara gadi holqatu kana gidduusaa odoo hin tuqne waan dhiifnuuf kana sirriitti abbudduu keenya duubasaa sirriitti dhiqachuu keenya erga mirkaneeffannee booda bishaaniin buusadhuma harka keenyaa gadi waggaa dhiqannu buusaadhaa kaanee asii gadi gara dhumaatti dhiqanna malee cabsata keenya gadi asii gadi dhiqanna malee asii kaanee waliin deemnu akkasumas immoo akkana ol qabuu hin qabnu
kan dhiqanne kun vaayirasii isaa ta'uu maakiroo orgaanizimiin biraa gara duubatti kafana keenyaatti ciqilee keenyatti waan galuu danda'aniif hoggaa dhiqanna asuma gadi qabneet dhiqannaa isaan booda immoo harka jiidhaa kanaan waan biraa yoo tumne kanuma caalayyuu wantoota xuraawoo biraa waan nutti fidaniif goggogfachuu qabna jechaadha. Bishaan dhiqannu kuni gadi seenuu qaba lafa malee lafarra yaa'uu hin qabu. Lafarra yaa'ee namni biroo dhaqeetirra ijjataa daa'imni dhaqeetirra dhaabatti namni fudhatee malatti gala jechaadha. Amma magaalaa keessatti kan mul'achaa jiru maali? Bishaan namni hin dhiqataa lafumarra yaa'a. Inni kun sirrii miti. Lafa keessa tuubboodhaan seenee baduu qaba bishaan kun. Alkooliidhaan wal qabatee isteeppisaa kanuma. Isteeppisaa isuma amma jenne kanaadha. Garaagarummaan alkoolii fi bishaanii alkooliin kun jarmoota kana in ajjeessa jedhameeti kan dubbatamu. Bishaan garuu bishaaniif saamunaan numarraa baasa. Jarmii nurra jiru kana utuma ajjeemne nurraa baasa. Kanaafidha kan bishaan inni dhiqanne sun bishaan sun lafa seenuu qaba yookaan igiritti nam'uu qaba kan jennuuf jechaadha. Alkoolii yoo ta'e garuu nurratti ajjeesa numarratti ajjeesee achitti vaayirasii kana yookaan immoo jarmii kana akka inni du'u godha jechaadha. Kanaaf alkoolii kana namoonni baay'een amma alkoolii parsantiin isaa hin beekamne fudhatanii malatti galu. Kunirree fayyaa keenyaaf rakkoo guddaa waan qabuuf ogeessi fayyaa kan qopheesse ta'uu qaba alkooliin kun. Kan qophaa'us milileetira 100tti gilisiriinii milileetira 2 naquudhaan kan qophaa'u. Akkas hin taane taanaan fayyaan maqaama keenyayyuu tishuu keenya waan miidhufu isa kana dura erga qopheeffannee booda maal goonaa barruu keenyatti naqanna alkoolii kana. Mee Dr. Sin godhadhaame isteeppi isaa dubbachaa deema. Kadaadhisiisan lafa kaa'e. Kuni alkool beesd yaandiraap jedhama. Isteeppiin jalqabaa akkuma kan bishaanii sanii barruu keenyatti godhanna isaan booda barruu keenya waliin ringna. Barruu keenya waliin ringna. Quboota barruu keenya banneet qubootaan gidduu isaa irringna. Isaan booda immoo duuba harka keenyaa irringna jechaadha harka tokkoon. Ammas immoo wal jijjiirra. Irringna sirriitti irringna. Isaan booda quboota keenya jallisnee quba keenya wal galchuudhaan sirriitti caafii quba keenyaa dhiqachuuf fayyada jechaadha inni kun. Caafilee isaa erga dhiqannee booda amma abbudduu keenya immoo rigannaa jechaadha harka tokkoon. Wal jijjiirraa. Isaan booda gidduu harka barruu keenyaa irrigannaa harka keenya quboota keenya wanti goone quboota keenya jallisnee sirriitti irrigannaa wal jijjiirraa. Alkool beesd yaandiraapiin kun dhumarra wali dhiqannu hin jiru. Akkasumatti hafaa jechaadha. Baay'ee galatooma yeroon keenya baay'ee deemeera. Akka abbaa taayitaa geejjibaa Oromiyaatti hojii ittisa dhibee vaayirasii koronaa kana ittisuudhaaf wanti hojjetamaa jiru maaltu jira? Hagam qabatamaatiin immoo wanti hojjetaa jirtan sun uummata bira dhaqqabee jira. Buufataalee konkolaataa hedduu akka naannoo Oromiyaatti jiran yoo ilaallu walitti siqiinsii fi tooftaan to'annoo fi hordoffii darbaa bee'uun fa'aa kunniin mul'ata waan ta'eef akka keessanitti wanti hojjetan maaltu jirame? Akka abbaa taayitaa geejjiba Oromiyaatti wanti hojjetaa jirru biiroo fayyaa wajjin ta'uudhaaf akkasumas immoo qaamota ilaallatan hunda wajjin qindoomuudhaanidha kan inni hojiin kun hojjetamu. Kan biiroo fayyaadha yookaan immoo kan geejjibaadha yoo jenne keessaa bahuu hin dandeenyu. Nuuf akka biyyaatti carraadha kan hin jedhuani dhukkubni kun amma nu bira ga'uusaa utuu hin dursiin utuu biyyoota biraarraa barannee yeroo kanatti fayyadamnee amma ta'e hawaasni hundi yoo hirmaate dhukkuba kana salphisuu dandeenya. Amala hojii abbaa taayitaadhaan immoo dhukkuba kana bal'isuudhaaf illee dhiphisuudhaaf illee carraa guddaadha kan inni qabu. Maaliifin kana jedha dhukkubichi amala isaatiin meetirii 2 olirraa siqu qulqullina eeggatu jedha. Inni kun naannoo tajaajila kennuu keessatti guddina biyyattiidhaanis ol qabatee geejjiba kana yommuu tajaajila kenniin walumatti bunneeti waan ta'eef nuti kan hin hojjetaa jirru waa 3 irrattidha jechuudha. Tokko humnaa ol fe'uu rakkoo kana dura ture akka geejjibaatti tajaajila kana hunda bira geessisuu dhabuudhaan olirratti fe'uu sana hanqisuudhaaf irratti hojjetaadha kan hin jirru. Inni biraa
kanaan ol qabatee uummata warra abbaa qabeenyaadhaa fi akkasumas konkolaachistoonni akka isaan uummata irraati taarifa humnaa olii hin saamne isa kana hojjechuudha. Inni sadeeffaa qulqullina naannoo sana jiru yookiin immoo namoonni tajaajilaman kun akkamittiin qulqullaa'anii konkolaataa kana fayyadamuu qabu akkasumas immoo konkolaatichoo maal ta'uu qaba seedhu kana hojjetaadha kan inni jiru akkamittiin yoo jedhame fakkeenyaaf qulqullina yoon keessaa fudhadhee qulqullina irratti dhaabbilee leenjiidhaa fi waldaalee geejibaa waliin ta'uudhaan alkoolii jedhamu kana fayyadama bakka bishaan jiruttis bishaan fayyadama saamunaa fayyadama kanadha kan inni hojjetaa jiru jechuudha deeggarsa isaaniidhaa fi deeggarsa tola ooltummaadhaan. Garuu wanti qabatamaatiin amma buufataalee konkolaataa keessa jiru maalidha waan jedhu sana sonaa kaaftanii maaliif namni baay'een imalaadha imalli kunis iddoodhaa gara iddootti bal'inaan kan geggeeffamaa jiru. Qabatamaatiin hojiin hubannoo uumuu buufataalee konkolaataa irratti meeshaalee sagalee guddiftuu fayyadamanii achi keessatti imaltootaaf ergaa waa'ee dhibee kanaa daddabarsuudhaan wal qabate wanti baay'ee hojjetamaa jiru hin mul'atu. Fakkeenyuma Adaamaa kana fudhachuu dandeenya waan ta'eef mee qabatamaatiin akka abbaa taayitaa keessanitti hojiin waan kana qulqullinaan hojjechuu maal fakkaata waan jedhu sana kaasaatiin xumurra. Buufata konkolaataa keessatti akkuma isin kaastanii bakka tokko tokkotti rakkoon jira. Bakka tokko tokkotti garuu miidiyaa fayyadamuudhaan biiroo fayyaa waliin ta'uudhaan buufata keessatti akkaataan itti orienteeshiniin gahaa kennamaa jiru hin jira. Fakkeenyaaf yoo fudhanne buufata magaalaa Laqqamtee keessatti waajirri fayyaa ofiin galee abbaa taayitaa geejjiba wajjiniin haala inni itti hojjetaa jiru hin jira. Buufata Adaamaa isin kaastan kana akkuma jedhame rakkoon dhiyeessiillee ni jira ture kaleessa. Arra hojjetaan keenya buufata kana keessa qabatamaadhaan amma achi keessa galee kan hojjetaa jiru ta'uu isaa ibsuun barbaada. Rakkoon dhiyeessii akkamitti uumama namni kan arra itti dhufe kana boornan jiraadhaa kan ammallee hawaasni hin dammaqiin jiru ni jira. Konkolaataan dhabamee osoo hin taane magaalaa Adaamaatti kan nu qunname konkolaataan dhoskameeti. Konkolaataan baay'eensaa buufata keessaati utuu inni kaan achi keessa dhaabatee jiru inni kaan utuu dhokatee jiru akkuma gabaa adda addaa irratti waa dabalaa jiran uummanni ol saamuuttidha jechuudha kan inni taa'ee jiru isaan kanaafi waan hundu fooqii nuyi ijaarres biyya Xaaliyaanirraa biyya Chaayinaarraa muuxannoo fudhachuu danda'uu qabnan jedhaan. Jalqaba biyyi tokko biyya kan ishee jechisiisu namni achi keessa jiru yoo nagaa ta'e namni sun yoo jiraate waan hunda horachuu dandeenya. Kanaafi lubbuun namaa isa jalqabaa waan ta'e waa'ee lubbuu namaa tokkoo namaa yoo yaachisuu danda'e malee biiroon fayyaa yookaan biiroon geejibaa hojjetee lafa ga'uu hin qabu sayidhu kana jala muree kaasuun barbaada. Abbaa taayitaa geejibaa wanti akka akeekkachiisaatti hojjettoota sadarkaan jiraniif dabarse yoo jiraate. Akka abbaa taayitaattis ta'e akka biraatti kan hin kaasuu qabu ofittummaan namatti utuu dhaga'amuu baate sa'aatii kanatti daqiiqaa jiraannu waan hin beekneef uummata keenya karaa qulqulluu ta'een utuu tajaajille amma dhukkuba biyya keessatti galee jiru kana tokkummaadhaan utuu ofirraati faccillee baasne sana booda waa'ee qabeenya urachuutti utuu kaaneeti gaariidha dhaamsa jedhuun qaba. Maaliifan kana jedha bishaanillee mana manaan yeroo ittiin jirretti harka dhiqadhaa jedhaa waan jirruuf uummataa fi hojjetaan mootummaa xiyyeeffannoodhaan inni gadi jiru keessumaayyuu otoo hojjeteeti dhukkuba kana baasuu dandeenya ergaa jedhuun qaba. Galatooma. Xumura irratti daqiiqaa lama isinii kenna eenyu maal gochuu qaba? Hawaasi keenya kan beekuu qabu tokko dhibeen kun akkaataa saffisan ittiin dabalaa jiru keezii tokkorraa yookaan nama tokko dibameerraa 100,000 galuuf guyyaa 67 fiteen nama 100,000 irraa 200 galuuf guyyaa 11 fite. Nama 200,000 irraa 300 galuuf guyyaa 4 duwwaa fite jechuudha. Akkaataa dhibeen kun itti dabalaa jiru baay'ee sodaachisaadha jechuudha. Kanarraa kaanee tokko Itaalii keessatti wanti ta'ee jiru namoota itti baay'achuurraa kan ka'e namoota filaniiti keessaa ciibsuutti kaan jechuudha. Inni kaan ciisee dukkadduuti. Kanatti deemaa jirra jechuudha yoo sirriitti of hin eeggannu ta'e. Kanaaf hawaasi keenya inni guddaan hawaasaaf dabarsu wanta ogeessi gorsa kennamaa ture asii ammas darbaa ture kanaan duras carraa adda addaan darbaa ture qoosuu dhiifnee sirriitti ofitti fudhannee hojiirra oolchuun baay'ee murteessaadha kan jedhudha. Lammaffaan caasaan keenya sadarkaadhaan jiru hooggansi koree keessatti hammatame waan qabatamaa hojjechuudhaan yeroon itti hawaasa keenya oolchinu kanaaf ogeessi keenya sadarkaan jiru ammallee of kennee hojjetaa jiran baay'ee of dabarsee yeroo isaa waan tokko tun mijatiiniif hojjetaa jiran ammallee of kennuu guddaadhaan isa durii caalaa hojjechuudhaan dhibee kana tatamsa'insaa yoo to'anne irraa kan hafne rakkoon kun babal'annaan biyya keenya keessatti baay'ee rakkoo hin taane waan fiduuf hojii kana to'achuu keessatti qaamni hundumtu inni hooggansi sadarkaan jiru ogeessi sadarkaan jiru hawaasi keenya sadarkaan jiru waan ogeessi jedhuu fi kallattii kennu fudhatee hojiirra oolchuu qabaa kan jedhuun qaba. Galatooma. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin ardaa marii OBN istuudiyoo isaa muummee magaalaa Adaamaatti argamutti
dhimma tatamsa'ina dhibee vaayirasii koronaa ilaalchise ogeeyyii fayyaa biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatii fi abbaa taayitaa geejjiba Oromiyaa irraa keessummootni affeeran marii bal'aa waa'ee kanaa irratti kaasanii nu duuka mari'achaa turaniiru. Egaa rakkoolee dhibeen vaayirasii koronaa dhala namaa irraan gahaa jiru kana hubattanii of eeggannoo barbaachisaa ta'e akka gootanii fi marii keenya irraayis hubannaa guddaa akka argattaniirtan abdiin qaba. Kabajamtoota hirmaattota marii keenya eeyyamamoo taatanii sa'aatii kana fudhattanii waa'ee dhibee vaayirasii koronaa kana ibsa bal'aa nu kennuu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaatii fi maqaa OBN'n guddoo galatooma. Kabajamtoota daawwattoota keenya mariin keenya har'aaf qopheessine isaan gammaa kana fakkaata ture. Nu duuka buutanii maricha hordofuu keessaniif guddoo galatooma. Qophicha qopheessuudhaan ogeeyyii kaameraa fi ogeeyyii teeknooloojii wajjin isin faana kan ture an Muhammad Nageessooti. Marii gara biraa yeroo biraa qabadheen dhiyaadhaa nu hordofuu keessaniif galatooma. Horaa bulaa deebanaa isinis nagaan galaa fayyaa ta'a.